Jala la shena rakisi yuna kam gode nadisa malo natsma kam gode nadi salata bule ke to garana nyata wae julula wari bektani ano gubade natsinin tani garana nyata wansa wallale mujabare duijani ale qalbi ko dabe ko ma ko gale ansi duera ko ya magalle sirba baba bushu ke sakani jalladdu kana ashama harka fuune kabajamtoota fi jaalatamtoota Oromoo entertainment jirtu argamtan hundumti keessanuu nagaa fi jaalala rabbi guddaa bakkuma jirtanitti sinaa qabu sin jecha akkamii nagaan keessan fayyaan keessan nagaa jirtu jechaatu ani qatalan keessan nagaan kun fayyaan kun nagaadha sin jedha guyyaa harka fuune seena warroonni gamarummaa warroonni channel keenyaaf haaraa taatan like subscribe godhan maatii ta'an jirtu dhaamsa keenya nagaa keenya obboleessa keenya tokko qabadheen isin fira hanga dhuma qophii keenyatti akka wajjin turtan kabajaa fi jaalallaan gamanummaan gaafachaa turtanii gaaffii keessanii walitti qabaatiin yeroo tokko isiniif deebisuu barbaadeen amma gamasumaan gara gaaffii kootiitiin darbaa na hordofaa isin jechuu barbaada Oromoo kiyya ilmaan akkas jedha gaaffii yeroo baay'ee irra deddeebiin na gaafatamaa turedha innis gaaffii tokkoffaan maal jedha of ibsii maqaa kee iddoo dhaloota kee kan jedhudha ture ani akkuma beekamu dhalata Wallagga Lixaadha Wallagga Lixaa godina Gimbii magaalaa Beegitti kan dhaladheedha Chaan Suudhaani gaaffii lammaffaa namaaf kabajaa akkamii qabda kan jedhudha ani namoonni natti dhiyaatanii bareechanii na beeku jedhee yaada namaaf kabajaa guddaan qabaani namas ta'ee maalummaa namaas ta'ee eenyummaa isaa duukaa dabalees immoo amantii isaa duukaa nama akkuma namaatti kabajaa qabaafi yeroon kana jedhu xinnaa akka xiqqaatti guddaa akka guddaatti jaarsa akka jaarsaatti ijoolleellee hiriyaallee akka hiriyaatti namootaa fi kabajaa hedduu nan qabaa akkas jedhee deebiin koo kanaadha namaaf bakka guddaan qabaa niin kabajallee jechuudha gaaffii ittaanu gaaffii sadaffaa maal jedha erga dhalatte guyyaa kam gammaddee guyyaa kam baay'ee gammaddee guyyaa kam baay'ee gaddite jedha erga dhaladde guyyaan ani baay'ee gammadee tokko guyyaa Oromoon biyya alaa jiranii biyyoota ollaa adda addaa jiranii Oromiyaa keessatti naannanii wal gaanii wal arganii alaabaa dablisummaa Oromoo kaasanidha guyyaa ani baay'ee gammade akka kootii gammachuun addate gammachuu addate wayinatti dhagahama guyyaa sana jechuudha guyyaan ani gaddu immoo guyyaa abbaan koo du'edha guyyaan ani gaddu guyyaan gaddi baay'ee natti dhagahame rabbi kan jannataa godhu guyyaa gaddi guddaa natti dhagahame guyyaa abbaan koo du'edhaan jedha kanaadha gaaffii shanaffaan gaaffii arfaffaan akkas jedha shamarran tokko utuu sin jaalladha sin jettee deebii natti laatuuf akkamii jedha gabaabaadhumatti deebii nan laadhuu fi sin jaalladhuu ta'a so barana jaalala sheenaa rakisi yuna kam gode nadisa malo natsma jarana mal malisa koya barana jaalala sheenaa radise yuna kam gode nadisa malo natsma jarana mal malisa Yona kam gode nadi salata bule ke to garana nyata wae julula wari bektani ano gubade natsinin tani garana nyata wansa wallale mujabare duijani ale qalbi ko dabe ko ma ko gale ansi duera ko ya magalle
sirba Babbushuu keessaa kan jaalladhu kanaadha. Sirba Daawit Mokonnon keessaa immoo farda gurraacha lagarra kachiisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachiisanii qoricha naaf hawwitee sanoo dhagee miisitta tolu shaggee biyyaa sibee. Sirba kana baay'een jaalladha. Sirba kanaanis seenaatiin qabaayyoon daddabalee sirbe waan biraa keessa nagalchasanii jechuu barbaada. Gaaffii keessanii bifa kanaan isiniif deebiseen jira. Hordoftoota keenya bifa biraatiin gaaffii biraa yoo qabaatan illee nu gaafachuu dandeessu asiin bifa barbaachisaa ta'een akkasin nuuf dhiyeessitanii qindeessinee isiniif deebisuu dandeenya isiniin jechuu barbaada. Dhumarratti waan isiniin jechuu barbaadu jalqaba irratti maqaa koo isiniif ibsine ani Soon Jaalmarroon jedhama. Maqaan dhalootaa kiyyallee akkasuma Soonaan jedhama. Hiriyoonni koo waan baay'ee na jaallataniif warri na jaallatanii moggaasaa Soon jedhamutti na moggaasanii maqaa kiyya Soonaarraa gara Sooniitti na jiran isiniin jechuu barbaada. Maqaan abbaa kiyyaallee abbaan kiyya erga du'ee isa jirutti jijjiiradhe Jaalmarrootti jijjiiradhe isiniin jechuu barbaada. Isinin jaalladha isinin kabaja nagaan na tura isinin jechuu barbaada. Wassaman guys, bye bye.